Ammas maqaan koo bara baraan achi akka jiraatuuf ani mana kana filadheera. Qulqulleesseeras. Ijji koo fi lapheen koos achi ni ta'u. Macaafa seenaa 2ffaa boqonnaa 7 lakkoofsa 16 irraa. Guyyaa eebbaa mana kiristaanaa haaraa ijaarame ilaalchisuun mana kiristaanaa CMC Dabra Tsibaa Qulqulluu Mikaa'elii irraa ibsi kenname. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti biyya lallaba Finfinnee jalatti kan argamu manni kiristaanaa CMC Dabra Tsibaa Qulqulluu Mikaa'elii bara 1986tti hundeeffame. Bara 2005 irraa eegalees manni kiristaanaa haaraa ijaarsa irra turuun waggaa 13 booda xumuramuun eebbaaf dhaqqabeera. Guyyaa har'aa kanattis eebba isaa ilaalchisee bulchaa mana kiristaanichaa fi koree ijaarsaan ibsi kennameera. Manni kiristaanaa kun haga ammaatti maallaqa miliyoona 240 kan itti bahee fi kaaree meetira 3534 irratti kan ijaarame ta'uusaa koreen mana kiristaanichaa ibsaniiru. Manni kiristaanaa kunis keessa isaatti amantoota 10,000 keessummeessuu kan danda'udha. Akkasumas mana qulqullummaa 2 kan Qulqulluu Mikaa'elii fi Abuna Gabra Manfas Qidduus of keessatti kan qabatedha. Haalli ijaarsa mana kiristaanaa kanaa yeroo duraa saqalaa yookiin ammoo yeroo ammaa kanatti kaatediraal jedhamuun akkasumas waashaa fi geengoodhaan kan ijaaramedha. Addee Astawaay kan jedhamanis Beeteleemii mana kiristaanichaa baasii hunda danda'uun gamoo abbaa darbii tokko ijaarsisuun xumursiisaniiru. Bulchaan mana kiristaanichaa Malaaka Mankiraat Hayilee Abrahaa ibsa kennaniin namni ni eegala Waaqayyo garuu ni xumura jechuun guyyaan eebbaa mana kiristaanichaa amajjii 16 sa'aatii 7 walakkaa irraa eegalee akka adeemsifamuu fi amajjii 17 ammoo halkan sa'aatii 10 irraa eegalee akka adeemsifamu ibsaniiru. Eebba mana kiristaanaa kana irrattis eebbifamuu fi qulqullaa'uu Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksum teessoo Abbaa Takla Hayimaanoot dabalatee eebbifamuu Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa olaanaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamuu Abuna Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu Sinoodosii hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa akkasumas abbootiin Phaaphaasotaa keessummoonni kabajaa bakka argamanitti akka eebbifamus ibsameera. Egaa uummanni kiristaanaa biyya keessaa fi biyya alaatti argamtan eebba mana kiristaanaa kana irratti akka hirmaattaniif karaa bulchaa fi koree mana kiristaanichaan waamichi isiniif dhiyaateera.